gara biraatti turan achi keessa. Komishinii heera mootummaa wixineessu keessa seene achi keessa tajaajileetan gaafa wixinee sana 85tti finnee maano 84tti jalqabnee wixinee sana waggaa 2 nu fudhatte 85tti finnee 86tti mirkaneessine. Innaa yeroo mirkanaa'u sana mirkaneessuudhaaf immoo uummatatu aanaarraa 400 meeqa aanaa 400 meeqa ture Dambidoolloodhaaf filatameen wixinee qophaa'e sana mirkaneessuudhaaf yaa'ii 7 geggeeffame irratti 86tti achirratti intina ta'e maalli maqaan isaa geggeessitu abbaa barcumaa yaa'ii sana kan aanaadhaan nama lamayyuu turre natti fakkaata. Qeesii tokkotu karaa shogootii filatamee dhufe anaa wajjin Dambidoolloodha. Achi 7 geggeesse yaa'ii heera mootummaa mirkaneessu sana 87tti filannoon ta'e. Filannoon akka heera mootummaa jedhu sanatti mootummaa federaalaa dimokiraataa federaala Itoophiyaa hundeessuudhaaf filannoon ta'e. Achumaan Dambidoolloodha filatamee dhufe. Dambidoolloodhaaf filatameen paarlaamaa isa jalqabaa seene walga'ii isa jalqabaa irratti manni federeeshiniitii fi manni yaa'ii bakka bu'oota gaafa wal ga'u pirezidentii ta'e jedhanii na filatan akkasii. Akkasittiin an seenee jechuudha. Tolega hirmaannaan wixineessuu sana keessatti hirmaannaan haala sanaan tureera. Kan uummataas jechuudha. Kan dhaabbilee siyaasaas namoota murtaa'an nama 12 filatamnee irratti hirmaannee jettaniittu. Dhaabbilee siyaasaa. Amma fakkeenyaaf yeroo sana dhaabbileen siyaasaa turanii kan Amaaraa turaniiru. Abaan tureera kan kibbaas tureen fakkaata kan Sidaamaa. Isaan kun irratti hirmaataniiru wixinee sana irratti. Moo dhaabuma kana duwwaadha kan wixineessee mirkaneessee heera mootummaa sana. Egaa xiqqoo shakka namaa galuufi wixinee sana qopheessuudhaafi bakka bu'oonni akka fedha qaban dhaabbileen adda addaa akka namoota ergan yoo barbaadan jedhamee sabquunnamtiidhaan karaa barreeffamaatiinis karaa raadiyootiinis karaa televezyiiniitis faca'eera. Karaa maal jedhamee paarlamaan ce'umsaa maal murteessee namni 7 paarlamaa ce'umsaa keessaa paartiiwwan jiran paarlamaa keessa. Paarlamaadhaa ala immoo kan jiran dhaabbileen siyaasaa 7 akkatti dabalaman. Nama 14 miti kan itti dabalee immoo waldaa dubartootaa nama 3, waldaa hojjetootaa dafqa ambulaa, waldaa amantaa, waldaa chamber of commerce kan jedhaman. Kan akkasii kun immoo namni 7 akkatti dabalaman jedhamee walumaa gala nama 29tu wixineesse. Amma namoonni maal jedhu wixineen sun kan qophaa'e addawaawiidhaan jedhu. Addawaawii miti kan qopheesse nama 29 kana. Namni 29 kana keessaa nama 2 duwwaadha namni addawaawii. Anaaf Daawit Yohaannis duwwaadha wixinee sana keessa. Abbaan barcumaa obbo Kifilee Wadaajoo Indoo kan jedhamu dhaabbileen Itoophiyaan Dimokiraatik maaloo jedhu kan akkasiitu keessa jira. Innaa isa keessa utuu wixinee sana qopheessuudhaaf komishinii utuu hin filatiniti maannoo
warri komishinii sana keessa jiran utuu hin murteeffaminiti ABO'n nii fi baanni ABO'niif Islaamiyaa kan Oromootaa dhiisanii ba'an utuu koreen sun komishinii hin dhaabbatin. Isa duwwaa miti Paarisitti immoo yaa'inni mormitoota paartii mormitoota Itoophiyaa Paarisitti wal ga'ee ture. Achirratti immoo eenyutu argama? Profeesar Bayyana Phexros fa'itu Itoophiyaa Hibrat Minaamin kan jedhamu maqaa isaanii yaadu achirratti argaman Paarisitti. Paarlaamaa maal godha jennaan akkamittiiniti utuu paarlaamaa keessa jirtanii achitti qabne warra mormituu irratti hundeef qooda fudhattu jedhee isaan arre. Isaan qooda fudhannee jechuudha. Isa dura yeroo utuu paarlaamaa dhumtii paarlaamaan ce'umsaa yoo utuu hin hundeeffamin ji'a maannoo waxabajji sane dhuma irratti yeroo yaa'inii paartilee Itoophiyaa hundumtu irratti qooda fudhatan yaa'ii nagaa kan jedhu tokko peace conference kan jedhu 83 peace conference geggeeffamee ture. Achi keessaa kan turani ABO'n ture warri adda addaa warri paartiin maqaa Itoophiyaatiin hundeeffaman paartii warra kibbaa baay'eetu ture. Isaani kan intina baannoo maannoo paarlaamaa yeroo ce'umsaa bakka mana maree bakka bu'ootaa kan nama 87 ta'utu nama 87 ta'utu irra jira jedhanii kan hundeessan jara chaartariis kan mirkaneessan chaartariin egaa bu'uura intinaa keenyaati bu'uura heera mootummaa keenyaati. Waan baay'ee sarraa fudhanneetu heera mootummaa keessa galchine. Yeroo sana balleessaan ta'e maanni yeroo peace conference'n sun irratti mari'atee chaartarii wixineessu balleessaan ta'e tokko warri mi'eessoon akka hin argamne ihaappaan akka hin argamne isaappaan inni paartiin kan warra wattaadaraas akka qoodan fudhanne jedhanii dhowwamee ture. Isa malee jarreen kana sadan malee hundumtuu qooda fudhateera paartiiwwan Itoophiyaa keessa jiran hundumtuu akka warra alaas intinaan. Eddaa kanaafi hirmaannaan paartiilee yeroo laaltu chaartariiuma maannoo heera mootummaa maannoo chaartarii isa bu'uura jalqabaa ta'e sana mirkaneessuu irrattis paartileen kun sadanii qoodan fudhan. Kanaaf hir'ina qaba jechuudha. Jarreen kun immoo hawaasa Itoophiyaa keessatti uummata bal'aatu isaan deeggara. Kanaaf karaa waan isaan hafan kan irraan kan ka'e deeggartoonni isaanii baay'eetu qoodan fudhannee jechuudha. Amma yeroo chaartariin mirkanaa'ee bakka manni maree bakka bu'ootaa yeroo ce'umsaa hundeeffamu achi keessas hin turre jirre. Utuu wixineen heera mootummaa hin qophaa'in immoo paartileen Oromoo OPDO malee warri gara biraa hundumtuu ba'an qoodan fudhannee jechuudha. Achi isaan duwwaatu hin ta'in kan warra Bayyana Phexros qoodan fudhannee jechuudha. Kana karaa paartileen ilaaltu. Amma gara biraan immoo dubbii rakkoon ta'e amma yoonaatti rakkoo fideera kan hin jedhu tokkoffaa jarreen kun hundumtuu qooda irratti fudhachuu hafuun isaanii amma yoonaa wal baddeen jira heera mootummaa irratti. Tokko kan lammata immoo maal goone heera mootummaa kana qopheessuudhaaf yaada maaliitu keessa galuutu irra jira jenneeti qabxiiwwan tokko tokko qopheessine. Qabxii 73 akka multiple choice'itti qopheessine. Amma fakkeenyaaf qabxiin tokko
maanni sirna mootiiti moo sirna paarlaamaa moo sirna pirezidentii barbaannaa kan jedhu. Sirni pirezidentii beekamaadha kan Ameerikaa sirna pireezidentiiti. Sirni paarlaamaa immoo kan akka biyya Ingiliziitii fi biyya Jarmanii fa'aa minaamniidha. Sirni mootii immoo kan akka yeroo Haayile Sillaaseeti. Kana keessaa isa kam jaallattu jedhee kan gaafatu gaaffii tokko qopheessin. Hireen ofiin murteeffachuu uummatoota heera mootummaa keessatti galuutu irra jiramu galuun irra hin jiru kan jedhu. Isa kanas qopheessinee qabxii isa booda keewwata 39 ta'e. Kanas qopheessinee akka uummata irratti sirna federaalaa barbaaddu moo sirna tokkummaa barbaaddu kan jedhu kan akkasii. Lafee haa gurguramu moo hin gurguramin kan jedhu waan akkasii kan gaafatu qabxii 73 qopheessineeti uummatatti facaafu. Gandi 23,000 Itoophiyaa keessa jiran keessatti ganda 23,000 yeroo isa ilaaltu uummati irra maateera jechuu dandeessa. Garuu yeroo uummati ganda irratti mari'atu nama meeqatu ganda keessaa bahee maree sana irratti hirmaate. Yoo ganda tokko keessa namni 5,000 jiraate namni 100 namni 100 namni 200 ganda irratti dhufee hin mari'an. Haa ta'u malee isa uummatatti dhiyeessinee kana wayya jedhanii vootii godhanii sagaleedhaan eega murteessanii inni walitti qabameeti karaa koree sanaatiin komishinii sanaatiin ekspertoonni jiru. Ekspertoonni suni akka keewwatoota heera mootummaatiif ta'utti qopheessanii komishinichi namni 29 keessa jiru sun irratti wal caqacaqne kana wayya jennee qopheessine. Amma fakkeenyaaf kan irratti waliin galle waan lama guddaa tokko waa'ee lafaa lafee gurguramoo hin gurguramu kan jedhu irratti waliin galle. Harki caalaan hin gurguramin jenne. Harki murtaa'an immoo gurguramuu qabaa jedha. Tokko kana irratti waliin galle. Lammati qabxii keewwatinni qabxiin inni lammataa wal caqacaqane waa'ee hiree ofii murteeffachuu uummatootaan hin ta'u kan jedhu baay'eedha. Haa ta'u malee harki caalaa isa filate. Isa kana maal goone ofii keenya isa kana ta'utu irra jirra jennee murteessuurra wixinee sana keessatti yaada lachuu ka warra mormaniis ka warra deggaraniis keenyeeti wixinee qopheessinee maal goone mana maree bakka bu'ootaatti ergine. Manni maree bakka bu'ootaas irratti wal caqacaqee manni maree kuni nama 89 jenna. Kana keessaa harki caalaani namni 12 ka warra TPLF, namni 12 ka warra IHDN, namni 12 OPDO dha. Namni 12 warra Antinaati. Walitti meeqa kun? Isa gammatuu dandeessa. Kana achi kan hafan warra Addawaawiitiin alaati. Isaanis irratti wal caqacaqanii isaanis qabxiiwwan kana lamaan irratti walii galuu waan dadhabanii fi maal godhanii wixinee sana akkuma jirutti akka nuti qopheessinetti yaa'icha uummati filate ani geggeessa isatti ergan. Isarratti namni Itoophiyaa guutummaadhaan wal gahee irratti mari'ate amma gaa hamma sanatti dimokiraataa at least yoo hirmaannaan yeroo jalqabaa badiin ta'e illee jechuun koo sirriin tulle maannoo xuruutti namni akka gahutti irratti hirmaanne naa jenne illee piroosesiin isaa dimokiraataa ture. Amma kan hafte dhuma irratti immoo akka yaada kootiitti eega wixineen sun mirkanaa'ee booda irratti farramne booda
warri filatamnee dhufne irratti mirkaneessine booda maal ta'utu irra ture isin filannee ergineerraa heera kana akka mirkaneessitanii fi wanti isin mirkaneessitan sun akka nuti barbaannutti mirkaneessee moo mirkanaafne jechuudha jedhamee gaafatamuudhaa fi uummati gaafatamuutu irra ture. Hin gaafatamu. Wixineen sun uummatatti dhiyaate irratti uummati murteessine. Kana rakkoon. Isa dhumaarratti. Yeroo sana abbummaadhaan waan keessa jirtanii fi fedhii addaa Oromiyaan Finfinnee irraa argachuu qabdi kan jedhu yaadi isaa rarra'ee hafeera. Sun maaliif laata kan inni xumuran arganneef? Kan daawwachaa turtan egaa qophii keenya harka fuunedha. Qophii keenya harka fuunee har'aatiin Dr. Nagaasoo Gidaadaa wajjin kan inni turre isaan egaa muuxannoo isaanii nuuf qoodaadha kan isaan faana turani. Isinis waa baay'ee akka irraa baratan abdii qabna. Kanarraaf jenne asumarratti burreera torban immoo kutaa lammaffaa isa qabannee walitti deebinaa torban kun torban Nagaasiniif haa ta'u.